Gammeen Ani rabbi haa beeku abbaa fudhate ijoollee bilbila Gammeen maal ganni fuudha ofii bitee fuudha kaameraa keessaa kaameraa ufatta shaniin ba'a abbaa koo badee anaa nyaata naa dhangalaasu rabbi mimmaashi. Aratti guuboo ani guyyaa takka argeen beeku rabbi guyyaa guutuun tankarattataa karaa meeqana yaalaa oolu. Anillee argeen beeku ana beeka indoom ganama narri fadhee ani yoon gara riba ka'ee tiktookii seenuu natti dhufte. Eena nyaata jedhee kan qalladdis ta'ee seene ani viidiyoo sadii walirra daraarabdee wannoo innaan irra fadhee ani achumaan viidiyoo Hin irra kaasanii viidiyoo isa dhumaa bakka kun macarrashaadhaa gubaa koodhaan argitanii isa macarrashaatti viidiyoo san eenyu kaase bilbila ishee harkaa fuudhe tokko. Eewudha kan kaase. Kaasanii immoo maa cufu bilbila. Hin beekan viidiyoo. Bilbilli hin dalagu. Waatu keessa jira Ambar jedhanii namatti natti fattashuudha meeshiin jalaa fudhatanii. Ishiin hadhabe asirma onlaayinii irra. Hin jirtu caaltuu rabbi daariktii itti dawwalee lakkoofsatti gu'an dura duran qaban daariktii itti dawwalee hin hojjetu. Onlaayinii immoo viidiyoo magisma waraabdu san onlaayiniin hin mul'atu. Maachuma zimmettee jaltuun koo. Tizzitaa kana fooloo godhamee 1000 haa guutuuf ishiin mana ishee haa bantu. Lubbuu guuta 3000 ta'ee jira bara bareedduuti. Jaltuun maa zimmettee achumaan koo. Dhukkee irraa kaastu. Suusa eegaa jira taatee akka carraa dammoo saantima keessaan qabu. Isa eegaa jirtaa gizeen isii dawwalutti. Maal godhanii saantima keessaan qabu amma Ooyita. suuqii deemutti Jawusaa jedhan sa'aatii bilbilame jawusaa jedhanii sa'aatii bilbilame wiyaal jettii tun qubee sirreessaa. Jawusaa maal godhe? Jawwisa immoo maal godhe yaa nyaata ishiin jawwisa Ani bira. tiiguu jechuudha. Caaltuu yaadatta gaafa siifanii xiqqoo walitti muufatanii tigistaar ta'uu inaarisi hin jenne jedhee walitti araarse. Ani tiguu muufachuu ishiin jaalladhu waa garabbi. Garabbi. Immaan buusuu miti. Na anuu hin arra Teelegiraamii soqaa teelegiraamii bootimii na bira jirti karaa hundaan. Laayivii ganni irra tuftanii laayivii ganni irra tuftanii silkii jalaa badee jette bargeedi ganniin illee. Eechatti badee eenyu fudhateedha nu hin argine hin dhageenye. Maatii namarraa dhaban akkamitti bade maaltu fudhate silkiidhuma kana. Kuni gaafii kooti ana. Jara lamaan bichaadha ganni gammeedha jedhan makiina gubbaa goota ol deebite jedhan yoo dhuftu jarri isin jiru silkiin isin jiru. Silkii keettee yoo ishiin bilbila filippinii sanii bilbiltu hin agarre jedhan. Qooyika ganni iffaan maaliif gatanii deeman? Minaasni fidatteen akkatti gatanii deeman. Ani maalan beekan talatoonni kun micayyootti bilbila micayyoo isinitti himti sirriitti ani nama natti hime bara talaa miti kan natti hime. Ijoolleen immoo warri bilbila ishii qabdan karaa imoo keessan dubbisa. Imoo miti daariktii guunnee irratti dawwalaa jirra uummata. Ajandaa dhabdee jirti gana. Siiminis Qafoo maal badee ajandaa dhabna? Lubbuu namaatti irratti ajandaa jettaa? Baazalaa gadi. Koomentiin dubbisinaa Uummata horii. Ani koomentuma laalte ababaa yeroo hunda koomentii maa laalta qoy ababaa. Koomentii dhiis ofirraa. Nan haaraan diina ishiitiif hammaan akkana tawazzala. Tiguu waa tokko taanallaa dimimmaaqii ol balleessina akka kutaa kutaatitti ol qoonne. Waa takka taatu rabbi. Hara waan waa ishiin godhin basma booltu seexana samoona kana ka'ee jira dhuga. Homaan taatu garuu. Bilbilichi haadiyyaa naa bitametti miti moo garuu isheen? Hadiyaa bitamee ta'ee bilbil. Sobaallee ta'e illaa ofiillee bititti reen maalan beekan. Qaldiidha ishiin qalladdi bara. Ammoo dubartii gurraattii qalladee taphachuu malee boo'icha ishee akkana argin aamsa dabarsitee deemtee dubartii gurraattii irraa fagaa'aa jettee ma deemte. Ganniidha bakka ganniidha mushkila maalan beekan tana meeqoo. Gannuma anirra qaqqabaa kanan beeku dubbiin ganni irra. Ganni maalitti jaartii guddoo hedduu barqoqaasii olee mucaatti finxiliillootti masmurii sambara jettee masmurii dhiitichaa diibe. Dura balleessa ilaa dura balleessa kaan dura balleessan bar duruma shimina gar malee shiminani namni akkanaan ta'u beektaa waliin baatu dhugaa dubbachuuf gar malee tokko isheen immoo akkuma deemteen gammeerraa darbattee yeroo viidiyoo hojjetan ilaalaame viidiyoo irraa ishee furguggistee of isheetti dabarti bar. Masmurii faarfadha masmurii miti sirbu akkaataatti sirbamu qaba maaliif asii olee mucaatti finxiliillatte sanummaa bona kanaan bona akkasitti baraa kanaan bootti sanamma caf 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 jedha dunne daffee yoo ta'u. Hubattee Dubaayii deemteyyuu biyyan galtu qabbaneeffattee hin deemtu. Daftee aqoaraacii Dubaayii deemte barbara gahu. Masmurii miti sirbuu karoora qaba giiftii too areeda mucaa gadi akkasitti areeda inni dinnaan dhattee mucaan haati manaa deechee jirti haati manaa hin hartaraasidha. Biree fa'aa waan isin goggootu masmurii duuba ol qaqqabanii masmurii zammaru. Meeshaatti kursii namaarra teessee kalas rabbi darajaa kana nu laata. Amma intala wayii bira deemteetti, ammoo intala wayii bira deemteetti, kiiloolee moo sana geessi jedhanii TikTokii wayii irraa amma argee dhufe garuu viidiyoo wayii. Dhiisaa, cubbuu hin dubbatinaan jedhinaan, birrii hatuu miti, birrii hatuu miti. Maaf dhiiratti faarfannaa faarfachaa ol finxiriillatti? Maaliif dhiira haati manaa deessee jirtu areeda qaqqabdee ol finxiriilloo jetti? Lubbuu koo akkamitti jetti? Mana obboleessa ishii dhattee, obboleessa ishii xiqqoo ababaan eege mucattii mucuucuu jalaa mul'anne kanatti ol finxiriillatti, ishiin jaarti guddoodha. Rabboo safuun balleessinaa dhalaan keenya maaloo dhugaa. Isas jarris rakkina qaban, dhiirris rakkina qaban sii galee, hunduu akkatti goote sii galee, qoonqoo fudduun akkatti goote ija Oromoo yeroo tarattu maaliif isaanillee bakka. Rabbi dhugaa rabbi, uummanni kanuma laalee warri biyya arabaa maraattota si odu akkanumatti dhugaa rabbi nama baay'eetu oduu amma jarri kun sin tuqin tigistirraa waa jettitu. Oduma warri kaan jechuudha akkamatti dhufanii ta'u isin amma akkamatti jara wajjin jiraattu nuun jedhu, jara wajjin akkamatti jiraattu kan kana baalagoota kana ilaalanii nuun jedhu. Amma ganni uummata Oromoo dhalaan keenya minnifatinaa shaakalatinaa hin ta'inaa jette, guyyaa lamatti garuu dhiira ishinitti ol finxiriillattas yoo Dubaay olatte maa Ameerikaa ceete Dubaay Akkatti jechuun. Baatte gammee kana wal fuutee gisee masmuuzi zammartu macarrashaa irra ciistii inkaatii morma jala seentii. Masmurii miti, sirbu ulaagaalee isaa qaba. Warra akkanaa kanaa amantaa keenyallee hin xureessina. Siraata ofitti godha, kaleessa nama gorsaa oltee har'a gisee ati gadi deebitee lukaasii olee ol qaqqabdu annas saalfadhe bakka kee garuu caammaa bodaan hin kaawwatinaa, foc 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 godhaan deemina. Maa caammaa slipperii xiliflifii kaawwatta. Namooti Bootti asirraa kaawwattee maaltu dhiiratti ol si ilaalchise? Ganna namooti asirraa Lafa bar biyya Dubaay isa yoo seenan namatti qunxuuxa se'a, maali jara mushkilaa. Muniir galchimee qo'i, Muniir dhufee mee Muniir kaardii keessaa qabaate goonuu fidu. Muniir galimee tigisti yaafachaa jirra. Qo'aa Muniir yaa miskiina keenya jabaa. Ganni Muniir kun. Safuu. Oo. Sagalee Muniir kootu gali, nama rakkoo keessa jira. Maatta jaltuu. Sagalee ila sagalee qabee kun jira, daandii irra deemaa jira jedhee. Caaltuu naa dawwaltu, Caaltuu. Siisaa dawwal. Oo, zim jedhaa, amma Muniiriin gaafata, zim jedhaa, zim jedhaa, Muniir Qo'ee kan deebisu makiinaa keessan jira, karaa gubbaan jira. Gabadhaa hundi keessa. Muniir. Maaltu maal ta'e? Reefu barisiin nagayaan qaba jettee viidiyoo waraabdee nagarre. Muniir rifanne kaati kun ammaan booda nagaya jettee viidiyoo ishiirree deemanii jalaa gubanii, kaardii guunne, dawwallee dawwallee dadhabne, bilbilli ishiin hojjetu gammeeffaan No, nu jalaa ganniinis kaasanii. dubbatte, xiqqasho yeroo muraasa booda ni dhufti jette, isiinis viidiyoo waraabdee saniif tasgabboonee bara. Waa'ee Eewutu gannii nurraa dhiisaati gwaaddanyaa ta'eeti. Aboo ganniin diraamaa nurratti hojjettii dhiisi, hoggaa nu directii dawwalle maan kaasne, micayyuu manutti haa agarsiisan, nu bifuma micayyoo barbaanne nagaa ta'uu ishii Isiinuu qofa bar biraa barbaanne. Isiinuu waraabdee jeebar viidiyoo waraabdee gallakkiste. Tiguun amma moo? Yaadina wanta Bo'aa jirti warreen yaadinaa jechuun ishiitu bo'aa jirti. Keessi isiin beeku. Yaadina jawsan. Fuudhamaan saqamtee bu'aa jirti. Muniir jechuudha tigistiyaanni tigisti guyyaa takka gaddu meediyaa kanarra sargeen beeku, gadda tigisti sarguurra duunaa wayya. Hin barbaadu ani Warri gadda. Dubaay, isin Dubaay jirtaniimi, warri Dubaay maali qaamaan hin dhayine gaafanne, maal taate, maal dhageessan? Ani meelaalani ani daal Muniir, ani Dubaayin jiru, biyya biraan jira, garuu kaardii guute gara bootimii ijibbaa dadhabe warra achi jiranitti iyyuu. No, dhiisi, bootamii miti, directii Dubaay keessa wayii wanta kuni Dubaay, mee ijoolleen Dubaay as keessa jirtanii guestii keessa, yoo guestiin jiraanne wal harkisaa. Kinoo laali, kinoo miimoonii an jettu tuni Dubaay keessa iddoo natti muudii jette dhaquudhaaf ishee erguudhaaf As keessa seenanii wacuu malee faayidaa hin qaban. Warri dawwaluu dandeessan gammeetti nu lakkoofsa tokko dhaadda. Gammeetti namni dawwaltan loudii irra gootanii, warri bilbila nama qabdan qaxxitaa. Isinii gala. Bilbila tigistiin qabdanii isin? Annan qaba, Muniir nan qaba, hin kaastu be. Okay, Duba ani amma jechuun maaliif Qoy isin micayyoon gargaara? tuni bira miimooniin tuni bira gammeen daandirra deemaa jira jettee, yoo inni malsii deebisee fi akka ishiin bira deemtuun barbaade akka dhattee ilaaltu nu keessan ol qabna. Itti directii itti dawwallaan Gammeen hojjechuu ijaan dide. dubbatu hin gowwamiina. Gammeen waa tokko illee hin dubbatu. Gowwaamu Inni sin. immoo inni du'a mala. Hin himu. Micayyoon guyyaa takka hin boonye achi dhattee ganniin asii olee luka mucaatti ol fintiriillattee fintiriillattee mucaa boochisaa jirti, maal haaltuu mata. Indee lubbuu ishii maraaruu qabna. Yoo ta'e illee ganniitiin gaafachuu namni ganniitti malee. Gannitti share godhame, gannitti share, no, dhaggeeffadhaame amma. Malaaf ol nan Gammeen hojii qaba qulqulleetti takkala. Obsi, obsi, obsi. Amma malaa bar dubbiin kara malaatti himna. Gabaabumatti ganni irratti share nu godha. Ganniin quba qabdi. Waan jirtu, waan isiin taates ganniin quba qabdi. Atuutti Ittiin share share godhe. godha. Atumti share Ayyee godhe. qoy tiijii yaada waltu tiijii kaardii keessaa yoo qabaatte lakkoofsa tokko tuqii abba tokko baasetti si galcha. Gastee ergattee tiijiin godde nyaatiyya qoy. Kiyyaa sin baasa ol si deebisa. Okkali tiijii. Ababa qoy oobsiin deebisee mucaa makiinaa oofaan jira jedhee. Hanga sanitti ganni share godha. Ganni Muniir ofuma keeti share godhiif. Gannitti share godhi. Warri okay. Ganni nama Dubaay dhannaan darajaa tana rabbiin naa kennette nu jalaa tirqim jette isheen nu tuffatte amma obboleessa koo ati fidi. Laa ganni jedhin gadda hime ganniin isinii hojjette amma booda ganni dhiisaa haa ganniin galata isin qabdi. Amma Maal taatan innaanti akkam ooltan? Galata qabdi. Ganni Nagaa galata waaqayyo. Tiijii tiguu tanatu bo'aatoo jira kanaan booda ofan ajjeesa nagee naamna itti nuraas tokko ganama. Alboo akkasumas orkufamne hedduun. Mucayyoo guyyaa takka boochee hin deemne bilbila mamullaa cufteen hojjetu. Ababa yoo mucaan bilbila amma naa deebisuu baate ani mana mucaa hin beeku waan ta'eef gaddataa taaskii fudhadhee bira deema yaaddeenaa. Ee bira deemiti natti mati yaa miskiina rabbiin Garuu qoy namatti naa deebisuu danda'a bilbila. Dura Hanga qoy sanitti obsi. ganniitti share godha. Muniir yaa gannii fidu qoy. Muniir gannii fidi. Qoy shareiin itti godhu jira. Tiijidhaa kenniif lakkoofsa gammee sagalee ol fuutee nutti haasofsiistu kaardii keessaa qabdaa tiijii. Hin qabu kiyya silkiin kaardii of keessatti hin qabatu. Kaardiidhaaf irra kan eeban lubbuu naa deebisi jedheeni garuu konkolaataa keessan jira naa obsi jedhee sagalee naa qabee jira. Warri kaleessa fira koo turan.